Ashama akkam jirtu fayyaa keessanii gaaffii maatii daa'imman hedduu gaafatanii fi rakkoo maatii hedduu kan ta'e waa'ee akkaataa itti akka daa'imman ammaan bulgaafanne yookaan qarashaane ittiin ittisuu dandeenyu kan jedhudha kan isin qabadhee jiru. Mata duree kana keessatti waan hedduu bartu waan ta'eef mi'aan gadhumaatti hordofaa. Daa'imman hedduun dhalatanii ji'a muraasa booda naannoo ji'a 2 ji'a 3 amala aannan yookaan foormulaa isaa ta'u aannan biraa yookaan ji'a 6 booddee immoo erga nyaata dabalataa jalqabanii immoo nyaata nyaatan garaacha keessaa gara afaanitti deebisuun takka erga garaacha irraa gara afaanii dhufee booda deebisanii liqimsuu akkasumas immoo baasuu yookaan haqqisuu ni qabaatu. Amalli kun kan yeroo hedduu mul'atu naannoo ji'a 3 ji'a 4 dha. Daa'imman hedduun naannoo ji'a 3 ji'a 4 amala amma bulgaafachuu qabu jechuudha. Akkasumas immoo yeroo umuriin isaanii dabalaa deemu keessuma ji'a 6 booda irrataa deemuun daa'imman hedduun daa'imman persentaan 95 ta'an yeroo waggaa tokko ga'an bulgaafachuu ni dhiisu jechuudha. Kanaafuu wanti kun kan guddina wajjin wal qabatedha jechuudha. Yeroo ijoolleen guddataa deeman ji'a 6 booda irrataa deemuun yeroo san naannoo waggaa tokko ga'an ni dhiisa hedduu isaanii. Kun amala deemsa guddina keessatti mudatu ta'ee daa'imman akkasii rakkoo biraa tokko illee hin qaban. Hin bulgaafatu deebanii immoo nagaama isaaniitiin taphatu jechuudha. Kan sirriitti harma'uudhaan yookaan nyaatanidha. Haa bulgaafatanii malee harma'uudhaan didanii ulfaatinni qaama isaanii yeroo yerootti hin dabala. Guddataa jiru jechuudha. Akkasumas gammadoo kan ta'anidha. Happy speakers jedhamu warra akkasii. Guddataa jiru dhibee biraa tokko illee hin qaban harma sirriitti toluu darbee bichaa bulgaafachuu qabu jechuudha. Haa ta'u malee aannan garaachaa ol deebi'ee aannan erga dhuganii garaacha isaanii keessa ga'ee garaacha keessa maaltu jira? Asiidii jira. Asiidii sana makatee ol deebi'a yeroo bulgaafatan jechuudha. Erga garaacha ga'ee booda asiidii sana qabatee yeroo ol deebi'u tariitti yeroo ol deebi'ee afaan keessa dhufu hangi ta'e xiqqoomishee gara ujummoo qilleensaa seenuu dandeessi. Yeroo aannan asiidii garaacha keessa jiru gara afaanii dhufee gara ujummoo qilleensaatti gad deebi'ee seenee somba bira ga'u wanti kun amma dafee isaan qufaasuu danda'a jechuudha. Maaliif asiidiin aannan sana keessa jiru somba isaanii irratti xiqqoo miidhaa waan fiduuf daa'imman amma bulgaafatan qufa'uu danda'u. Akkasumaan dabalatas wanti aannan yookaanis nyaanni garaacha ga'ee ol deebi'e kun asiidii qaba akkuma jenne kana asiidiin sunis maal fida dabalataanii yeroo gara afaan isaanii dhufu ilkaan isaanii gara boodaa gara keessaa kan jiru sana miidhuudhaan akka nyaatamu taasisa. Ilkaan irratti miidhaa fida jechuudha. Sababni isaas aannan sana osoo hin ta'in yookaan nyaata sana osoo hin ta'in nyaanni sun asiidii qabatee waan dhufuuf asiidiin sun ilkaanii fi somba biroo ga'ee miidhuu danda'a jechuudha. Akkasumas wanti kun amma deeffachiisuu fi riqqinfachiisuu ni danda'a. Akkuma daa'immanii namni gurguddaan illee yeroo nyaanni garaasaa keessa ture ol deebi'u gara afaanitti deebi'u riqqinfachuu danda'a akkasumas immoo deeffachuu danda'a jechuudha. Kanaafuu amma bulgaafatu taanaan amma riqqinfachuuf deeffachuun ni jiraata jechuudha. Amma gara ijoo dubbii keenyatti yoo seenne maloota maatiin gochuu qaban daa'imman isaanii akka hin bulgaafanne yookaan akka hin qarashaane gochuuf maal gochuu qabu jennee ilaalle isaan keessaa inni guddaaf ni jalqaban yeroo harma hoosisan yookaan nyaachisan mataa daa'imaa ol qabu. Keep baby semi upright especially during feedings. Akkuma ofii keenya ciisnee nyaanne mataa keenya teenye yookaan mataa keenya ol qabannee nyaanna waan ta'eef daa'immanis akkasuma akkuma nama kamii mataan isaanii xiqqoo ol qabamuu qaba yeroo harma'uudhaan yeroo aannan dhugan. Nyaanni isaan nyaatan kan garaacha isaanii keessa yookaan cogwaara isaanii keessa gara marrumaanitti gad darbu giraaviitiidhaanidha. Giraaviitiin immoo yeroo isaan ol jedhan jedha. Inni salphaatti akka inni garaacha isaanii keessa gara marrumaanitti darbu kan inni taasisu. Kanaaf yeroo hunda kan dagachuu hin qabne yeroo harma hoosisanis yeroo nyaachisanis bakka isaan ciisanitti nyaachisanii booddee yoo isaan bulgaafatan kun balleessaa keenyadha jechuudha. Inni lammaffaan erga hoosanii booda deeffachiisuu. Akkaataa itti daa'imman deeffachiisuu qabnu erga hoosnee booda kanaan dura mata duree tokko irratti hojjedheen ture isa ilaaluu dandeessu. Haa ta'u malee haala adda addaadhaan deeffachiisuu ni dandeenya. Deeffachiisuun faayidaan isaanii tokkoof inni jalqabaan akka daa'imman hin bulgaafanne gochuufidha. Akkuma suura irratti agartan kan daa'imman kan amma harma hodhee akkasitti ol qabdan daa'imni daqiiqaa muraasa booddee ni deeffataa qilleensa yeroo baasu sana immoo garaachisaa xiqqoo irrataa. Sababni isaas yeroo harma hodhan yookaan yeroo aannan dhugan aannan sana qofa miti kan gara garaachaa dhaqu. Qilleensis walumaan garaacha bira dhaqee garaacha isaanii xiqqoo bokoksee akka isaan bulgaafatan taasisa.
Kanaaf always erga hodhanii yookaan erga nyaatanii booddee deeffachiisuun dirqamadhaa murteessaadha jechuudha. Inni gara biraan al tokkotti baay'isanii aannan yookaan nyaata kennuu dhiisuun xixiqqeessanii dafanii nyaachisuu. Offer smaller frequent feeding. Xixiqqeessanii nyaachisuun faayidaan isaa maadha? Nyaanni xiqqaan garaacha keessaa salphaatti gara mandurmaan deema. Akka isaan bulgaafatan ta'u jechuudha. Dabalataan immoo amma nyaachisuun immoo maadha faayidaan isaa? Amma yeroo nyaatan frequent feeding hin jennu akka isaan hancufa oomishan taasisa. Hancufni immoo faayidaa hedduu qaba. Hancufni waan epidermal growth factor jedhamu tokko qaba. Yeroo ol deebi'u sana tariitii aannan garaacha keessaa gara afaanitti ol deebi'e isaan gubaa wanta isaan gubu sana hiil godha jechuudha. Akkasumas immoo aannan yookaan nyaanni adda addaa farra asiidiidha yookaan naachuraal antii asiidii jedhama warri kun. Kanaafuu dafanii nyaachuun faayidaa qaba. Akkasumas immoo xixiqqeessanii nyaachuu. Baay'isanii nyaachuu osoo hin ta'in takkaatti turanii amma maatiin tokko maal godhu turanii daa'ima isaaniif nyaata kennu. Baay'isanii yeroo kennan. Haa ta'u malee xixiqqeessanii dafanii kennuutu irra furmaatadha jechuudha kanaaf. Inni gara biraan nyaatanii yookaan dhuganii booda hanga daqiiqaa 20tti hedduu taphachiisuu fi kofalchiisuu dhiisuu. Keep baby quiet after feeding. Daqiiqaa 10 daqiiqaa 20 jalqabaa erga isaan aannan dhuganii erga isaan nyaata nyaatanii kofalchiisuu taphachiisuun akka isaan bulgaafatan taasisa. Kanaafuu daqiiqaa 20 yoo xiqqaate erga isaan aannan dhuganii yookaan harma hodhanii booda akka isaan xiqqoo tasgabbaa'anii ciisan yookaan turan taasisuun barbaachisaadha jechuudha. Kana gochuu baannaan daa'imman akkuma hodhanii yookaan akkuma nyaatanii ka'anii yoo taphachiisne hin bulgaafatu. Inni gara biraan akka nyaataniin booda fuulduratti jedhanii akka hin teenye gochuu. Suuraa kanarratti akka argaa jirtanii amma daa'imni kun fuulduratti jedhee jira. Yeroo fuulduratti jedhee jiru kan immoo aannan garaachisaa keessa jiru ol dhiibama jechuudha. Garaachisaa ol dhiibamee jira waan ta'eef bulgaafachuu danda'a. Sitting to forward the position bend baby in the middle and put pressure on the stomach and increase reflect in some infantis. Akka kanaan taa'uun sirrii miti jechuudha. Immediately hodheera taanaan daqiiqaa 20-30 booddee taa'uu danda'a. Haa ta'u malee garaachisaa guuttee jirti waan ta'eef garaachisaan xixiqqoo waan taateef yeroo akkasii ta'an gadi jedhanii fuulduratti pireejeriin coggwaaraa isaanii irra jira ol dhiibama akka isaan bulgaafatan ta'a jechuudha. Inni gara biraan immoo maadha? Aannan harma haadhaa hoosisuu. Foormulaa kanneen hodhan amma bulgaafachuu danda'u. Kanneen aannan loonii hodhan amma bulgaafachuu danda'u. Relatively gin aannan harma haadhaaf kanneen foormulaaf aannan biroo hodhan irra xiqqoo amala bulgaatii hir'isuu qaba. Haa ta'u malee kanneen harma haadhaa hodhan hin bulgaafatan jechuu miti. Breast milk is more intestine friendly than formula. And the breastfed babies naturally fed more frequently and the breast milk is a natural antiacid. Aannan harma haadhaa qoricha antiacid yookaan qoricha coggaarraa uumamaan jiru keessaa tokkodha jedhamee tilmaamama. Kanaafuu aannan biroo irra ji'a jalqabaa aannan harma haadhaa hoosisuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Inni itti aanu haadha buddeenaa gargaaramuu yookaan using pacifier yenjeraa innaat jennee beekna ishee kana maqaa ishee daa'imman dhalatanii ji'a tokko booddee akka hodhaniin yookaan akka harma haadhaa hodhanii yookaan aannan dhuganii kaaniin yoo haadha buddeenaa afaan keenye akka isaan hin bulgaafanne taasisa jechuudha. Haati buddeenaa faayidaa hedduu qabdi yookaan injiraan naatiin kuni isaan keessaa tokko akka isaan hin bulgaafanne taasisuudha. Qabxiin biraan akka daa'imman hin bulgaafanne kanneen taasisan keessaa kan osoo walirraa hin kutiin hordofan yoo ta'e garaan ciibsuu. Daa'imman yeroo garaan ciibsinu daa'imman garaan ciibsuun faayidaa mataa isaa hedduu qaba. Kanaan dura jedheen ture tummy time for babies kan jedhamu. Tummy time faayidaa hedduu qaba. Haa ta'u malee osoo walirraa hin kutiin kan ilaallu yoo ta'e qofa. Akkasumas wantoota akka ruuzii fa'aa bishaan ruuzii fa'aarraa kan hojjetaman jiru wantoonni tokko kan aannan furdisuuf fayyadan. Milk fortifier jedhamu warri kuni aannan furdisu aannan furdate immoo akka isaan garaacha isaanii irraa gara afaanitti ol hin deebine akka isaan hin bulgaafanne taasisa jechuudha. Wantoota akkasii kan aannanitti makuun gaariidha jedhama. Wantoonni akkasii kun egaa faarmaasii irraa hin argama. Fortifier faarmaasii bakka hundaa jiraachuu baatuyyuu keessumaa aannan akka foormulaa aannan haadhaayyuu yoo aannan harma haadhaa osoo hodhanii amma bulgaafatu ta'e wantoota akkasiitti makuun gaariidha jechuudha. Fortifier jedhamee faarmaasiitii ni gurgurama wanti kun. Inni gara biraan siree baay'ee lallaafaa hin taane irra raffisuu. Ijoolleen siree baay'ee ispoonjii yookaan firaashii baay'ee lallaafaa ta'e irra rafan amma mala bulgaafachuu qabu.
Inni kaan immoo mataa siree xiqqoo ol qabuun ciibsuu yeroo raffisnullee mataa siree xiqqoo ol jechuu qaba. Akkasumas akkuma suuraa irratti argitan kana amma daa'imni kun garaan ciisee jira. Garaan ciibsuun faayidaa hedduu qaba. Toomii taa'im. Haa ta'u malee yoomiyyuu kan dagachuu hin qabne daa'imman waggaa tokko gadii bakka namni biraa taa'ee hordofu hin jirretti kontiineeslii jechuudha garaan ciibsuun dhorkaadha. Sababni isaas it increase sudden infant death syndrome. Tasa du'anii argamuu daa'immanii dabala waan ta'eef bulgaatiin isaa waan hedduu faayidaa qaba. Haa ta'u malee kontiineeslii bira teenyee ilaaluu qabna. Bira teenyee ilaaluu taanaan garaan ciibsuu hin qabnu. Kan irra deddeebi'ee dubbadhuuf dirqama waan ta'eef. Haa ta'u malee yoomi kan ogeessa fayyaa mariisuu qabnu yookaan kan daa'ima sana ilaalchisuu qabnu wanti kun bulgaatii qofa miti dhibee biraa ta'uu danda'a jennee kan yaadnu yoo jenne inni jalqabaa amma humnaan kan haqqisan yoo ta'e bulgaatii fi haqqeen tokko miti. Bulgaatiin ilma afaan irra dhangala'aa. Haqqeen immoo darbatamee kan ba'udha. Afaanii funyaan darbatamee amma guyyaatti hedduu kan dhufu yoo ta'e kanneen armaan olitti jenne hunda goonee yoo dadhabne dabalataan ulfaatinni qaamaa kan hin daballe yoo ta'e akkuma jalqaba irratti jenne happiis piiters jedhamu warri kun bulgaatii qofa yoo ta'e qaamni isaanii hin dabala. Haa ta'u malee qaamni isaanii hin dabalu taanaan yookaan hirrataa jira taanaan ulfaatinni isaanii yeroo yerootti kun bulgaatii qofa miti dhibee biraadha jechuudha. Kan kana fide waanti biraa jira waanti yaalamuu qabu. Akkasumas nyaata kan dide yookaan kan hin feene yoo ta'e akkuma jalqaba irratti jenne isa kanas daa'imman bulgaatii qaban nyaata ni nyaatu. Harma hodhuu rakkoo hin qabu darbee bulgaafachuu qofa malee. Baay'ee kana mala dhabuu fi hirriba rafuu rakkisuu yoo ta'e irriteebil yoo ta'e sleep disturbance amala dhabuu baay'ee jeeqamuu tariitii asiidiin garaacha irra ol deebisa gubaa jedha ta'uu danda'a waan ta'eef ilaalamuun barbaachisaadha jechuudha yeroo kana. Inni gara biraan bulgaafachuu qofa osoo hin ta'in mallattoo gara biraa yoo godhatan fakkeenyaaf hin qufa yoo ta'e ho'ina qaamaa qabu yoo ta'e hin argan yoo ta'e dhibee biraa qabu ta'e wanti kun bulgaafachuu qofa osoo hin ta'in dhibee gara biraadha waan ta'eef ogeessa fayyaa bira geessuun qorachiisuun barbaachisaadha. Waan hordoftaniif hedduu galatoomaa. Gaaffii fi yaada qabaannaan koomentii jalaa turtii gaarii.